Ja'a akkam jettan? Hunda keessa warra rabbi naa milkeessu. Hunda keessa rabbi diin isaa barsiisu. Allah magan, Allah magan, Allah magan. Ture narra laalime. Sheekha kiyya hin hafne natti naarimeen ture narra laalime. Sheekha kiyya hin hafne natti naarimeen ture narra laalime. Yeroo langee hin hafne natti naarimee. Dachaa sadii hin hafne natti Sheekha kiyya hin hafne natti Anas Muhammad hin hafne Anas Muhammad hin hafne natti ture narra laalime. Sheekha kiyya hin hafne natti Qeerroo langee hin hafne natti Anas Muhammad hin hafne natti Asuma seenna Robarra bee galaana karaa muree galaana karaa muree. Muree garaatiif garaa muree. Robarra bee galaana Karaa muree galaana karaa muree. Langee muree garaatiif garaa muree. Robarra bee galaana Karaa muree galaana karaa muree. Garaa muree garaatiif garaa muree. Roba roobee galaana karaa muree galaana karaa muree. Robarra Roobee galaana karaa muree galaana karaa muree. Robarra Roobee galaana karaa muree galaana karaa muree. Garaa muree garaatiif garaa muree. Robarra Roobee galaana karaa muree galaana karaa muree. Garaa muree galaati garaa muree. Robarra bee Galaana karaa muree galaana karaa muree. Karaa muree galaati garaa muree galee. Maashaallah fayyaada seena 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 mana san seena alla magan alla magan manoo sheenee alla magan ja'a. Seena. Seena. لا سينا أزيل سينا، سينا، سينا. أول سينا سينا ربي سينا ملك يسوع أول ندي أزيل الله منا ربنا ربنا ندي ربنا ما شاء الله. Galatooma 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 alla magan urmii barakaa qabdu rabbi isin haa kanu seenaa wallaahi. Maashaallah kunoo gaa kana fakkaata. Arraan tana akkuma argu jirtan kanatti haa kunoo haala qaraatii itti qara'uu deeman maaddaa araashii akkaataa itti hundeessan haawwan keenya dhufanii kunoo sheekha hojii marii jiranii. Sheekha naga sheekha bidaa seena. Seenaa seenaa maashaallah. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seenaa. Kottaa kottaa. Shamarran dura keessa galu. Asuma. Adus rabbi. Walumarraa siqaa ta'a. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Warra turtaniis warra amma dhuftaniis hunda keessan rabbi isin haa milkeessu. Du'aa'ii sheekota keenyaa rabbi isin haa qeebalu. Bakka isaan isinii kadhatanii ol rabbi isin haa qeebalu. Milkii addunyaa ta'a akhiraa rabbi isin haa milkeessu. Cinqii addunyaa akhiraa rabbi isin irraa haa fageessu. Arra gammachuun nu boochisu jira ni gammanne rabbii nu gammachiise mee alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gammachuu amma harkanne tana ta zalaalam itti fuftu rabbi nu haa godhu. Bismillah itti fuftu rabbi nu haa godhu. Sheekota ka barakaan jala deemtu rabbi nu haa godhu. Barakaa akkuma isaan jaan quraanaa qaba diinii qaba mana quraanni keessaa qaraamu sheeyxaanni seenee waarraa fuudhuu hin danda'u. Mana quraanni seenu maleeykaatu marsee eegaa balaan takka illeen seenuu hin dandeessu. Gara quraana rabbi yoo deebine rabbiin guddaan quraana barakaa qabu gara keessan gabbuufne jaa. Quraana arrallee asi jiruu teenya jiruu barakaa godhee nuu bareechu kabarullee manguddoo nuu ta'e guyyaa hamaa namni manguddoon harkanne san fuuldura rabbiin magantaa nuu dhaabbatu quraanni nuti qabnu sani. Gara quraana kanaa yoo deebine barakaan biyya ni deebiti. Warra quraana qabatee bakka itti kufee ka'u rabbi nu haa taasisu. Warra quraanaan kufaatii jalaa bee rabbi nu haa taasisu. Warra quraanaan rakkoo jalaa bee rabbi nu haa taasisu. Warra quraanaan dhibdee wallaaname rabbi nu haa taasisu. Akkasii arra isiniin asii walii qabamtan kun matoota yookaan warra biyyaan deemu hedduun keessanii nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi hadiis Abdullah ibn Umar odeessan ka Bukhaarii Muslim keessatti kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi jen isin hundinuu tiisiteedha waan tiisitan irraa gaafatamtan janii jalqabarra imaamaa jira itti aansee amiiraa jira. Imaama jechuun nama nama dura deemu fedhu dubartii ta'a fedhu dhiira ta'a namni nama dura deemu maal jaama imaama jaama imaama jechuun dura deemaa jechuudha. Isin har'aan tana hawaasa dura deemuudhaan haadholeen afooshaa amiironni majlisaa akkuma waliigalaattu dura bu'oota taatanii jirtan amiirota kun imaamota. Jalqabarra namni gaafatamu hawaasa hangam takka tajaajilte hangam takka gara diinitti harkifte hangam takka amaanaa sirra kaa'amte galmaan geesse imaamotaa gaafatama itti aanee amiirotaa gaafatama. Akkasumatti abbaa warraa mana isaarraa hangam takka hawaasa kee maatii ta'e haadha manaa ilmaan kee diinirra guddiftee leenjifteen gaafii abbaa manaatii dhiyaattu haati manaallee jalaan baatu itti fufaan baana itti gaafatamni hanga gabrittii ga'utti. Alaa kulli haal isiniin har'aa si walii qabanne kun hawaasaa isin jala deema. Haati afooshaadha afooshaa si irratti hanga danda'ame takkatti gara diinitti katarkisuu yoo baatte gama diinitti fiduu yoo baatte hangam takka afooshaa dura deemaa turte san salaata irra jabeessitee qaraatii irra jabeessitee irraa gaafatamuun keenyaaf hanqabuun baana. Itti gaafatama jalaa ba'uudhaaf akka amiirotaattis warri afooshaa hoogganuus amiirotuma jedhan amiira jechuun afaan arabaati. Amiira jechuun nama namaan deemu nama nama hoogganu warri afooshaa hooggananis amiirotuma jedhaman afooshaa isaanii irratti akka waliigalaatti immoo amiironni majlisaa nama hundaafuu dura bu'oota magaalaa isaanii walii qabee deemaani baadiyyaalleen isaan jalatti hidhattee salaatti akkuma waliigalaattu hawaasa baadiyyaa magaalaa isaaniitu irraa gaafataman baana. Kanaaf itti gaafatamni keenya guddaa tahuu beeknee itti gaafatama jalaa bahuudhaaf ijibbaata godhuu qabnu hunda godhuu nu feesisa. Rabbi jazaa isin haa kafalu kaleessa diin qubsiisuu keessatti diin bakka tana gadhaabuu keessatti fakkaataan qabdan shoorri isin taphachaa turtan kaleessa guddaadha. Haadha teenya Haajiyaa irraa gakkaasee haadha teenya Haajiyaa tan lafa irra taa'u jiru tana nuu kanite irraa gakkaasee galanni amiirota yookaahu hooggantoota kaleessa majlisa kanaaf koree ta'anii hoogganaa turanii isaan yoo lafa kannan kun waan barbaachisu barbaadee waan walii qabuu qabu walii qabee bakka tana irratti ijaaramee har'a aduu nurraa dhorke kan akka ijaaramu warri taasise galanni isaanii guddaadha. Takbiirtaa naa jaafe. Osoo lafti tun jiraachuu baatte waa irra ijaaruudhaaf lafaan kaanuu turre. Sababaa lafti tun nuu kannamuutiin waa ijaaruudhaaf horeeleen teenya lafaa kaatee baadiyyaa magaalatti iyyattee jaarmee eegaltee jaarmeeni guddaan kun asitti argame. Akka hawaasaatti hawaasni keenya jalaa awwaattanii gaafa dhufanii ulaa isin dadhaa'an waan deemaniif beeytanii arjoomtanii xiqqoo qabdan waliif fiddanii jaarmeeni bareedaan kun sababaa keessaniin asi ijaarame. Galanni isin Rabbi biraa qabdan akka namaattis nu biraa qabdan guddaadhaan baana. Nuti waan isin eegaltanii xumura irraan geessan dhufnee wassalaam gabbuufne malee waan lafaa kaafnee waa daleeynee miti. Dalagaan tun caalmee teessaniin baana. Hedduu daleeydan, diiniif lafee duudaa taatanii xiqqaa guddaadhaan wal utubdanii baadiyyaa magaalaan harka waliin laattanii beekaa wallaalaan walii iyyattanii fageenyaa dhiheenyaa wal qabattanii tokkummaadhaan sossootanii sheekaa irra gara biyyaa finnu. Kanaafillee akka gaafa dhufan gartee nagaumaan dhufanii laaftumatti qaraatii nu eegalan namni karaa dura tolche isiniin baana. Allahu akbar! Osoo kaleessa isin laffa'uu baattanii har'a laaftu sheenii dhufanii qaraatiin eegalan. Osoo isin kaleessa if kennitanii laffa'uu baattanii har'a sheenii laaftutti dhufanii qubatan. Waa hundumaafuu diiniif lafee duydaa taatanii hanga Rabbi isinii laaffisen laffaatanii ijibbaata godhuu qabdan hunda gootanii gaafa waan qabdan fixattan liqeeffattanii dalagaa diin tana dalagaa turtan. Galanni keessan jannataan Rabbi isinii haa deebisu. Hortee teessan keessaan ulamaa'ii Rabbi isinii haa baasu. Ulamaa'ii Sheey Mahammad caaltu hortee teessan keessaan Rabbi haa baasu. Ulamaa'ii ulamaa'iin akka isii biyya tanatti amma duran argamin Rabbi isin keessaa haa baasu. Galata keessa yoo sanumaan taate malee wanni Rabbi isin haa galchuun jennu eega jannataatiin jirtu asitti jiruu bareedduun ilmaan gaggaariin achi jannataan Rabbi galata isin haa deebisu. Hedduu takka isinirraa gammade. Amma wanni reefu na boochisan ta gammachuu tiyyaa caalaa laffaatiin ta'een san lafa baduu dhabuutu na gammachiisee na boochise. Hawaasni keenya kun hedduu laffaa turanii laffaatii teessan san osoo irra aalimni itti dhufu baate laffaatiin kaleessa laffaa turtan san bilaash taati. Arra immoo Rabbiin lafaayii teessan bilaash hin goone, lafaayii teessan lafa hin balleessine, lafa irra isinii buusuutu haasawa na dadhabsiisee hin baana. Rabbiin akka fedhu qaba. Gammachuuf gaddini isarraa dhufa. Kalee yoo gaddinillee har'a nu gammachiisee jira. Rabbiin gammachuu tan waliin nu haa dhaabu. Mana mana keessanii gammachuu Rabbi isinii haa galchu. Mana mana keessanii Rabbi gammachuu isinii haa galchu. Wanni jabduun nuti isinit dhaammannu keessumattuu amiirota keenyatti akkuma kaleessa dalagaa turtan khidmaan diin wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin ja Rabbiin, hanga guyyaa qabrii seentuutti ibaadaa ittuma fufii ja. Ibaadaan Rabbii gaafuma duunee qabrii nu kaan nurraa hafti malee hanga lubbuun jirrutti yoo qabrii afaan qarree gubbaa jiraannee siree mana hakimaa gubbaa yoo jiraannee huu dandeessu taa'ii salaatii dadhabdu ci'ii salaatii jiraame ibaadaan hin cittuun baana. Khidmaan diin ibaadaa jabduudha. Hawaasa walii qabdee baradhaa jechuun hawaasa ammaa barnoota dhiiftan jettee barnoota irra walii ittisuun ibaadaa jabduudha. Sababaa keetiin nabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi aliyyii waan janiin sababaa keetiin namni tokko qaceelee diin kana qabachuutu kormaa gaalaa diimaa sadaqachuurra siif caalaa janiin. Gaala sadaqachuurra gaala diimaatu araba bira darajaa akkaan qaba jan. Gaala diimaa sadarkaa qabu san kannachuurra nama tokko kara diin kana harkiftee as fiduutu sawaaba keessatti irra guddoodhaa janiin. Isiniin irra hooggansa taatanii hawaasa magaalaa tanaa guutuun isin jala wali qabamu ka baadiyyaallee yoo amtan isinii awwaatu kun dubbii laaftuudhaa miti. Kaleessa gaafa haati teenya Khadiijaan faan ergamaa Rabbii wajjin dhaabbatan akka arraa kanatti bal'inni hin jiru, akka arraa kana nageenyi hin jiru, akka arraa kana walii awwaachuun hin jirtu, akka arraa kana wal jala deemuun hin jirtu, akka arraa kana lafti toltee namni hundi diin jaalatee hin jiru. Yeroo namni diin kana jaalatu tokkolleen hin jirre keessa kophaasii Nabi Muhammaditti aantee salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi islaaminaa tana fudhattee abshiru waa takka hin taatu. Ati nama rahima maxxanfatu, nama yataamaadhaa tolu, nama nama jaarsa hin qabne bira dhaabbatee gargaaru, nama keessummaa karaa deemtu gargaaru, Rabbiin sin miidhu abshir jettee ni jajjabeessaa turte. Gaafa dubbiin itti jabaatte fuutee ilma adeera isii tokko jira. Kan nama wallaanu ka kabiiraati isa birallee geessitee waan akkanaatti dhufu waan akkanaatti dhufu jettee gaafa itti himtu nama dur kitaaba dur dubbisee tooraatii fi kana kana beeku. Wahuma akka Muusaa faan rabbuu tureetu irra bu'u jira. Namni kun nama jabaadha jee osoo inni ergamuun isaan beekamin qaallichi san jabina isaallee fuuldura isaallee waa hedduu akeekanii turan. Ilaa sadarkaa sanitti deemteeni jajjabeessaa turte jajjabeessaa turte Khadiijaan. Durri nama diin kana amanee qeebalee Khadiijaadhaan baana. Irra bakka Khadiijaa isiin duute isinii jiraan baana. Bakka Khadiijaa san qaawa isii namni nurraa cufu warra eenyu? Isin kanaa jechuudha. Khadiijaan kalee nam tokko turte har'a isin nama 100 nama hedduudha nama kumaa oli isinii akka jirtanitti islaaminaa qabatee jiru hawaasa isin jala jiru akka jirutti islaaminaa qabatee jiru waa wanti nama dhibaa takka illee hin jirtuun baana. Nama tokkootu yoo jabaatee murate biyya jijjiiruu danda'a. Nama lamaa yoo wal qabatee biyya takka ni jijjiirra jee lafaa kee jijjiiruu danda'a. Isiniin hedduun kun biyya hedduu jijjiiruu dandeessan akkuma sheeyni keenya amma dhaamsa isinitti dabarfatan magaalaan teenya tun jijjiiramtee imaama baadiyyaalee zoonilee tana hundaati waan ta'eef magaalaa tanarra jijjiiramni ajaa'ibaa mul'achuu qaba. Hijaabni asirraa calaqqisuu qaba. Diin asirraa akkana dhangalee baadiyyaa tana guutuu wal gahuu qaba. Ifni toohidaa asirraa dhangalee baadiyyaa wal gahuu qaba. Karaan nu keessa baha. Ifa toohidaa namni karaa deemullee nurraa qabsiifatee Shawaa fi Shaggaritti illee galchuu qaba. Kana akkasin murannoon lafaa kaanee namni nu arku hundi daawatan badaniyyaa janii jirti. Ta amma nuti isinitti haasa'u jirru tun daawaa qowliyyaa janiin haasawa. Daawaan badaniyyaan uffatuma keessan kana laaleen namni yaabu namni muslimaa kun numa babbareeda jee inni uffanne illeen isin laalee uffataan baanne. Kana amma maaliin daawaa gootan qaamaan daawaa gootan jechuudha. Hijaaba uffattanii gaafa isin akkana wal jala babbareeddanii haatan Sa'adoo namni islaamaa hoggaa uffatee bareeda waan jiru inni makiinaa keessa taa'u isin gallaalee isinirraa barnoota fudhatee akkasii uffataan baana. Saniif jabaannee tokkummaadhaan wal dhageenyee wal hooggannee walii hoogganamnee wal yaamnee walii awwaannee wal jala yoo deemne bakki nuti hin geenye hin jirtu. Kaayoon teenya guddoon ta sheekaalleen hawaasni keenya ka dur darasoota nyaachisee obaasee barsiisaa ture sun Osoo barsiisuu qofa hin taane ifillee barachuu qaba. Kannachuu qofa osoo hin taane fudhachuu illee qaba. Asiin biddeena darastichaa yoo kanne asiin ammoo waan biddeena caalu irraa fudhachuu qaba. Asiin marqaa yoo itti kanne asiin ammoo kitaaba irraa fudhachuu qaba waan jiru sheekonni keenya yaadanii biyya tana guutumatti manguddoo irraa gakkaafnee dargaggoo fi shamarran itti aansinee ilaa xiqqaa gabbuunee jijjiiruu qabnaadha kaayoon isaanii. Ilmaan barsiifadha, ijoolleen barsiifadhaa nama booda hafuu qabdi. Haawwan keenya fi barnoota seenuu qabanidha. Manguddoon teenya ifii barnoota seenuu qabdiidha. Waan kana ni dhageenya moo hin dhageenyu? Barnoota ni seennaami? Qaalii amiirota keenyaa qaceelon nuu godhuu akka qabdan jabeessinee isin dhaammanna. Maaliif jennaan nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi waan jennu man ata'anii man ata'a al-amiira faqad ata'anii wa man ata'anii faqad ata'a Allah wa man ata'a Allah dakhala al-janna jenna. Namni qaalii hooggansa isaa godhe qaalii kiyyallee godhee jira jenna. Namni qaalii kiyya godhe ka Rabbiitiis godhe namni qaalii Rabbii godhe jannata seenaa jenna. Faallaa saniitti waman asal amiira fagad asaanii waman asaanii fagad asallaaha waman asallaaha dakhala naara jenna. Namni amiira khilaafe naas khilaafee jira. Namni na khilaafe Rabbiis khilaafee jira. Namni Rabbii khilaafe ibidda seenaa jenna. Qaalii amiirotaa godhuun dirqama jechuudha. Asirraa baranna. Quraana keessattis waaxiicu Allaaha waaxiicu rasuula Wa ulil amri minkum. Qaalii Rabbii Rasuul godhaa, qaalii nama isin dura deemullee godhaa jedha. Amiirota baanee jechuu kiyya. Nama karaa kheyrii irra nu yaamu, nama karaa Quraanaa nu yaamu, nama karaa barnootaa nu yaamu, nama karaa toohidaa nu yaamu. Qaalii isaanii godhuu akka qabnu Rabbiin ayata Quraanaatiin nu dhaammata. Nabiin hadiisaan nu dhaammata. Kanaaf qaalii isaanii goonee jala deemuun bakka kheyriitti yoo nu yaaman jalaa awwaachuun Quraana irra yoo nu yaaman dheeynee bakka sanii barachuun dirqama keenyaan baana. Hooggantoonni keenya akkuma dheengadda isinii ibsine warruma kaleessa mana kana ijaaraa turan, warruma kaleessa diin kana asi gad dhaabuuf laffaa'aa turan, warruma kaleessa diin kanaa wajjin kufanii ka'aa turan, warra kaleessa bal'oo fi rakkoo keessattis gaddaa gammachuu keessattis osoo diin kanarraa hin dheessin diin kanarra cimanii hanga Rabbi isaanii laaffise tattaafachaa turan isaanuma san gad jabeeffannee qaalii isaanii goonee jala deemnee waliin gara fuulduraa tarkaanfanna waan jiruuf isaanuma isinii dhiifnee turre ni beeytanii miti. Isaanuma jala nuu deemtanii isaanilleen jabaatanii mudhii hidhatanii amaanaan diin amaanaa jabduudha. Hanga Rabbiin isaanii laaffisetti hanga dandeettii Rabbiin isaanii kennetti fattaqullaha mastaxa'atum jaa Rabbiin hanga dandeessanii na sodaadhaa jaa hanga isaanii laaffattetti hanga dandeenitti wareegama barbaachisu kafalanii isin kana mataa wali qabu isinilleen jalaa awwaattanii wali qabamuu fi ka qabdan asumaan jabeessinee isin dhaamna. Nurraa dhageessan moo kami? Maashaa Allah Rabbi isinirraa haa jaalatu. Warra diiniin jijjiiramu Rabbi isin haa taasisu. Warra diiniin jijjiiramu Rabbi isin haa taasisu. Amiirota keenya jala deemnaa warri attami harka nuu baasa. Allahu akbar. Maashaa Allah hayyee gannaa deebisa. Mee amiironni keenya illee harka naa baasa. Ni deemnaanii isinirraa dhaga'uu qaban isaan kun mee harka nuu baasa. Isin hundinuu nuu baasa. Warri irra dhuftan kun isinuu amiirotumaan baana. Maashaa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallaahi Rabbi ol isin haa fuudhu. Ummataan ni deemtanii mi? Maashaa Allah. Amaanaadha. Kalees nuti isin irratti hanga Rabbi nuu laaffisetti hanga isin dalagaa turtan ni beeyna. Hanga isin dhiyaanne agarretti kheyri isin irraa beeyna. Tajaajila diiniif wal dura dhaabbachuu keenyaafaan an akka kiyyatti amma hedduu na gammachiifti. Yeroo garii ijoollummaan nu dhufteellee walitti qalbiin akka tokko nu tattaate san ijoollumuma innee bira kunna leecalloo diin qabaachuu keessaniitu waan sanirraa nu mul'ata. Dhugaa Rabbii dubbachuuf osoo leecalloon diin isin bira jiraachuu baattanii diin dantaa isaati fedhu as jiraata fedhu kutarra hin kaanneen baan. Allahu akbar. Leecallooytanii diiniif hangas dhaabbattanii loluun keessan, hangas dhaabbattanii falmuun keessan akka arrallee isinumaan jabaadhaa isiniin jennu nu goote. Osoo isin kaleessa gartee caluma jettanii diin nu keessaa kutee dantaa isaati jettanii waan ustan taate, waa takka illee gartee namni kun diiniif kaayoon qabu, diiniif faayidaan qabu, hawaasaaf illee faayidaan qabu waan jiru nama dhagayama. Arra bakka tanatti isin hin dhiifnu, faayidaan qabdanii. Kalee diiniif qabsaa'uu keessanii fi nu dura dhaabbattanii kamitti diin dhabnettanii loluu keessaniitu leecalloo diinni qabanii nu mul'isee, warrummaan leecalloo diin qabu kun kaanillee if jala guddisaa waltinnisaa waliin fuulduratti haa deeman jennee isin dhiifne. Baga nuun loltan, baga nu duraas dhaabbattan. Fuuldurallee gaafa waan hin taane gartan nuun loluu qabdan, nu dura dhaabbachuu qabdan. Waa hundarra qaalii walii godhuun sirrii miti. Gaafa wanni hin taane dhufte wal dura dhaabbachuun dirqama ta'a, waliin loluun dirqama ta'a. Maaliif jennaan, waan takka walii qabne yoo dhabnes waan san walumaan dhabne, yoo harkannees waliin harkanne. Dhimma tokko waliin nu fida waan ta'eef, dhimma tokko walii qabna waan ta'eef, dhimmi keenya ka hunda keenyaati waan ta'eef, waan taaturra wal deeggarree waan hin taane irratti waliin lolachaa deemuun, wal gorfachaa deemuun dirqama keenyaan baana. Ammoo wanni isin dhaammannu jabduun, akkuma kaleessa baadiyyaallee if jala qabdanii gaafa sagantaaleen adda addaa jirtu yaamtanii if biratti akka waliin gartee fuuldura deemtan wal jajjabeessaa turtan, arrallee wal jajjabeessuu qabdan. Sheeyni kuma reefu isiniin jaan kophaa isaanii bakka takka illee ga'uu hin dandeenyu. Nulleen hanga feene yoo carraaqne waa takka illee godhuu hin dandeenyu yoo isin nu bira hin jiraanneen baana. Waliin wal guunnee, namni guutuun hin jiru, wal guuta malee, yoo nam fuuldura kiyya if harke duyduuba kiyya obboleessi kiyya yookaan obboleettiin tiyya narraa agarte malee waan duyduuba kiyya jiru hin harkaan. Waan duyduuba kiyyaa isin kanaa narraa harka hamtu jechuu kiyya. Ta isin duuba jirtu naa isinirraa harka. Akkana namni wal guuta. Daawwitii caalaa nama nama fiitu walii daawwitiidha. Nama nama hin qabne daawwitiif laalaan baana. Yoo nama qabaatte gartee nama saniitu waan daawwitiin hin agarre hunda sirraa arga. Nuti waliif daawwitiidha. Hamtuu jirtu walirraa laallee wal babbareechinee, bakka irruu fi hanqina jiru wal guunnee waliin gara fuulduraa deemuu danda'uu qabna. Wanni isiniin jennu tanaan baana. Ammoo waan sheeyinni akka kaayootti gajjabeessanii biyya deebi'aniif tana isinilleen akka kaayoo qabattanii irra nuu dalaguu akka qabdaniin jabeessee isinit dhaama. Wanni guddoon sheeyini galaniif dirqama hawaasa keenya immaan irraa haayinnee wallaala keessaa gara beekumsaa, dukkana keessaa gara ifaatti, baadiyyaa magaalaa, xiqqaa guddaa, manguddoo fi haawwan, shamarranii dargaggeessa wali qabnee kara diin kanaas deebisuu qabnaadha. Jalaa awwaannee abbaan manaa waliin jirtanii waan isin jettanii inni godha. Ijoolleen teessan isin bira jirti, to'annoo teessan jala jirti, waan isin jettanii inni gooti. Akkuma walii galaattu wal dhageessanii wal kabajjanii waliin ilmaan illee barnoota neeyxanii, sheekota keenya gattaa asumarra gattaa firra asumarra gattaa, barakallahu fiikum. Ilmaan illee barnoota neeyxanii ifiifillee barnoota seentanii gara fuulduraa deemuun dirqama ta'an baana. Kanaaf warra baratee barsiisu hunda keessanuu Rabbi isin haa taasisu. Bismillah, warra baratee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Haawwan keenya kana ka guyyaa jummaa ganamaan masjiida dhaqanii Quraana banatanii qaraan Rabbi nu haa agarsiisu. Biyya namaan namni manguddoon haawwan ganamaan masjiida seenanii suuraa kaaf qaraaniin baana. Arra isinii Quraana akkasin nuu qara'u arkuu caalaa wanti nu gammachiisu hin jirtu. Laffaatii laffaanu tanallee akkuma isin akkas taataniif laffa'u jirra. Sheenillee wareegama kafalee biyya galuun akkuma isin akkas taataniif. Gaafa isinii Quraana qara'u agarre, isinii gartee hadiisa himu gaafa garre, bargana ol kaadarii tokko tokko bakka sheeyni jirutti waa walitti himuudhaa teessaniin baana. Insha Allah namni akka itti leenjii fudhatu ol ka'eeti bakka sheeyni jirutti, bakka aalimni jirutti ol ka'ee qaala Rasuulullaahi jee hadiisa himaan baana. Qaala Allahu ta'aalaa jee Quraana himaan baana. Boru arrumaan tana yoo taate malee boru wanni gamasittichi ilaalan hedduun as dhufu jirti waan ta'eef fagoon jirtu. Guyyaan isin itti ol kaatanii sheeka duratti hadiisa himtan dhufa jiraan baan. Yoo jabaattanii barattan, yoo wal dhageessanii hawaasallee if jalatti hiriirsitanii, namni hanguma diin kana laffe, hanguma diin kana keessaa qooda qabu itti laffee ammallee fuuldura deemuudha qaba. Maaliif jennaan, diinuma laffaataniif kanaahu, diinuma dhaabbachaa turtaniif kanaahu, diinuma wareegama kafalaafii turtaniif kanaahu, yoo dhandhamtanii mi'aa isaan agarre akkaataan isin itti gartee ilmaan barsiifattan hin jiru. Diin kana sa'a doowuma laffa'uu qabneef laffaanee fi gaafa barattan mi'aasaa beeytanii hin baana. Barattanii mi'aasaa beeytanii baga laffaaneef, baga akkas taaneef, baga akkas taaneef jechuudhaaf murannoo fi kutannoon gara barumsaa seenuu isin feeysaan baana. Kami barattan? Gamtaadhaan wal ijaaramtanii, akka maaddaa haraashii bakka takka godhattanii, nama isin barsiisu tokko godhattanii barachuu, akka dhuunfa dhuunfaatti darasicha mana keessan jirurraa ilmaan barsiisaa, abbaa manaatii fi isin walumaanuu taatanii barachuu, afooshaa teessan hundaan darasicha mana keessan jirurraa baradhaa jettanii karaarra kaayuu, ifiifillee akkasumatti itti fufuu. Kana wanni isinirraa barbaachisu. Akki biitii namaatti jijjiiramtees akkasi. Wal totto'attanii, amiironni keenya amma guyyaa muhaadaraadhaa baadiyyaa magaalaa sagantaa akkanaa jira, guyyaa akkanaa koottaa jettanii nu yaamuun hojii teessani. San qofa osoo hin taane, iddoo maaddaaleen haraashii itti baratamtu dheeyxanii, haala kamiin barachaa jiran, fuuldura deemaa jiran moo duyduuba deemaa jiran, jabaachaa jiran moo laafaa jiran, waa hubachaa jiran moo kami jiran waan jiru lallaaltanii irra jajjabeessuun, bakka laafinni jiru cimsitanii, bakka jabeenyi jiru daran akka jabaatan godhuun gahee teessaniin baana. Haala saniin wal totto'attanii, wal hordoftanii fuuldura nuu deemuu akka qabdan jabeessinee cimsinee isinit dhaammanna. Warra khayriirra wal dorgomu Rabbi isin haa taasisu. Bismillah, warra khayriirra wal dorgomu Rabbi isin haa taasisu. Warra khayriidhaan fuuldura jabaatee cimu Rabbi isin haa taasisu. Warra hojiin isaanii ta addunyaa akhiraa bareeddeef Rabbi isin haa taasisu. Dhugaa Rabbii dubbachuuf, hedduu daleeydan, hedduu laffaatan. Galanni keessa yoo Rabbummaan jannataan isinii galche malee, waan nuti daleeydan fayyaadaa isiniin jechuun isinii galuu miti. Rabbi jazaa keessan jannataan isinii haa deebisu. Galata keessan jannataan Rabbi isinii haa deebisu. Akkuma isin laffaatanitti waa hunda laaftuun Rabbi isinii haa taasisu. Ukhdum man khadamanii wakhdac man khadamaki jeen jan Rabbiin addunyaan. Nama diin kiyya tajaajilu tajaajili, nama diin kiyya duyda gale khaddayii jeen jan, ganii jeen jan. Diini fuula deebitanii diin khaddamaa jirtanii addunyaa Rabbi isin haa khaddamsiisu. Warra addunyaan hirba isaanii jala galteef Rabbi isin haa taasisu. Rabbiin guddaan, walaw anna ahlal quraa aamanuu wattaquu lafatahna alayhim barakaatin minas samaa'i wal ard. Ummanni tokko osoo kuma jiranii, magaalaan takka yookaan afooshaan takka Rabbitti amantee, qaalii Rabbii gootee, Rabbi jala deemtee, Rabbiif hoogganamte, barakaa samii gabbannee fi talafaa baafnee fi tabitaa mirgaatti yaafnee hin bilcheessinuu, bilchoo nyaachifna jee dubbata. Dhuguma Rabbii yoo nuti gara diin kanaa deebine, kara diin kanaa yoo xiqqaa guddaan, dhiiraa dubartiin, manguddoo haawwaniin harka marannee, taa'uu dhiifnee, marxifannee, mudhii hidhannee gara diin kanaa deebine, barakaan ni buuti. Rabbi nurraa jijjiiraan baana. Jijjiiramni diiniini malee, inna Allaha la yarfa'u bihadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakharin. Rabbiin diin kanaan abbaa fedhe sadarkaa isaa gabbuusa, abbaa fedhe illee sadarkaa isaa ol kaasa. Yoo diin kana sii kanne si ol fuudha, nama diin dhoorkate gabbuusaan baana. Bilaal keenyaa sii dhaqanii, gabrichi Umayyaan faan bitanii akka gabraatti itti fayyadaman, gabroota gabra ta'uu isaatii wajjin mootota Makkaa, mootota Qureeshii irra caaluun isaanii diin kanaan hin baana. Kanaaf nulleen diin kanatti harka marannee, diin kana jabeeffannee, hawaasa keenya hooggannee, khayriirra wal yaamnee, waliin gara fuulduraa deemuudhaaf ijibbaata godhuu qabna. Namuutu ifirraa kaanee jabaachuu nu feeysa. Obboleeyyan keenya, ollaa keenya, ilmaan keenya, abbootii mana keenya, rahima keenya, obboleeyyan keenya gara diin kanaa yaamnee, hanga danda'ametti maan baranne, maan baranne waan jiru kanaan gara barnootaa wal finnee, wallaala dachii itti dhiphifnee as keessaa balleessuu qabna, bachiisuu qabna. Kaayoon teenyaa fi fedhiin teenyaas tana. Isinis tanarra nuu jabaattanii daleeydanii, walumaan taanee akka wallaala biyya teenya keessaa baafnu Rabbi nu haa gargaaru. Bismillaahi, Rabbi nu haa gargaaru. Sheekh keenya Sheekh Mahamad, umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Bismillaahi, umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Nauma diin kanaaf kaleessa irraa arraas duriis tahee arra hanga boruutti illee lafa hunda Rabbi nu haa milkeessu. Nauma diin kanaaf kaayoo bareedduu qaban hunda Rabbi nu haa milkeessu. Ulamaa'ota keenya illee Rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu. Kaddu'an jannata Rabbi nu haa qubsiisu. Isinillee ifaa dhufe kana jalaa isin oofini, warra irraa qabsiifatu Rabbi isin haa taasisu. Fuuldura keenya guyyaa hamaa jira. Guyyaa aduunis dhaamtee, jiininis dhaamee, ji'aa fi aduullee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walin maratee, dachii walit dukkanooyte, warra asitti diin qabate, warra asitti ibaadaa jabeeffate qofaaf ifaan qabatee, nama kaanii dukkanooytu guyyaa sanii fuuldura keenya jira. Guyyaa san munaafiqtoonni dhiiraalleen ka dubartootaallee wanni isaan ja'an, muumintoota Rabbitti amananii arra diin kaddamanii, baratanii, barsiisanii, itti hojjetanii akhiraa tolfataniin, unzuruunaa naqtabis min nuurikum janiin. Yaaboo, nu eegaa, ifa isinirraa qabsiifannaa, dukkan akkatti yaanu wallaalle, kara yaanu wallaalle janii itti lallaban. Wanni isaanii deebitu maal jennaan, irji'uu wara'akum faltamisuu nuura, deema addunyaa dhiiftanii dhuftanii ifa achi barbaaddadhaa janiin. Guyyaa sanichi namni garaa namaa laafu hin jiru, rahmanni ka arraa kun hin jiru. Nafsii nafsii ja namni hundi, yaaboo, tiyyumaan naa baasu, tiyyumaan naa baasuu gad dhufa. Guyyaa tiyyaan na haa baasuu san. Warri irraa asirratti tolan, warri irraa asirratti diin qabatan, warri irraa asirratti diin baratanii itti hojjetan ifaa qabsiifatanii deemanii hin baana. Ifaa dhaamaa achi dheeynee namaan nuu qabsiisaa jechuurraa asii qabsiifannee deemuu nu feesisa. Guyyaan akhiraa guyyaa galataati malee guyyaa dalagaatii miti. Dalagaan ganda addunyaa jirti, galanni immoo akhiraadha jira. Addunyaa irra namuuf fiigee waan Rabbiin isa soore galgala ilmaan fatarsiisa. Akhiratti immoo waan irra dalagatan nyaatan malee gabbahanii dalagachuun, kuulii carraaqqachuun, ooyiruu fi akaaffachuun hin jirtuun baana. Bakki itti namni dalagatu ganda kana. Ganda sanitti immoo galata qofaatu jira. Wamaa adraaka maa yawmuddiin jeen Rabbiin guyyaa galataa waan inni ta'e maaltu si beeyse jaan. Guyyaan san guyyaa galataati malee maaliki yawmiddiin jennee Quraana keessa qaraana. Rabbiinuu mootii guyyaa galataa jenneeni. Guyyaan galataa guyyaan akhiraa guyyuma galataati. Guyyaan dalagaa arra arra dalagachuu qabna. Quraana harfii takka qara'uu irratti 10 harkanna, 3 irra 30 harkanna. Nama Rabbii wajji haasa'u taanee mindaan keenya guddaadha. Wanni ittiin jannata keessa ol deeman illeen Quraana kana. Wanni manguddoo namaa ta'e nama baasulleen Quraana kana. Wanni asii barakaa namaa buusulleen Quraana kana. Wanti namni isii qara'uun sababa gurguddaa harkatulleen Quraana kana. Quraana kanatti harka haa marannu ganda keenya. Rabbii warra baratee ilmaanis barsiifatee guyyaa akhiraa ifaa asii qabsiifatee ichitti namni ifaa nuu qabsiisaa jiru Rabbi isin haa taasisu. Addunyatti illee ifaan dhaabne Rabbi isin haa qabsiisu. Akhirattis ifaan dhaabne Rabbi isin haa qabsiisu. Sheeka keenya Rabbi umurii isaanii nu haa dheeressu. Guyyaa 2 qaraayisanii jiran. Guyyaa lamaan qaraayisan kana keessatti nu qofa osoo hin taane aalama guutuu irraa gammadu jira. Warri biyyaa, warri alaa, warri bahaa, warri dhihaa, warri kaabaa kibbaa hundi toora sooshaal miidiyaatiin daawwatanii hedduu takka dinqisiifachaa jiran. Akkuma sheeka keenya ka duraan ture Sheek Zubeeyri jidduu tanatti osoo kitaaba hin qabne qaraayisaa turan, Sheek Mahammadilleen kitaaba hin qabanii akkanumatti ta'anii qaraayisaa jiran. Namoonni hedduu waan san dinqisiifatanii, sheeyni gaafa biyya irraa bahanis naawii isaa ta'u, fiqii isaa ta'u, kitaabota hadiisaatii sunana dabalatee kitaaba osoo hin qabne qaraayisaa jiran, kitaaba asit dhiisanii kutan waan ta'eef jechuudha. Arrallee hanga namni shariilee kitaabaa hedduu banatee, amma sheekonni keenya hunduu qaraayisuudhaaf sharii 1, 2, 3, 4, kitaaba tokko irra sharii shanfaa bananii kun maal jaa, kun maal jaa jechaa akkasii qaraayisan. Osoo kitaaba hin qabne irratti haasawanii kitaaba tokko amma kalee tafsiira daqiiqaa 57 moo 8 safaa tokko qofa osoo irratti haasawanii qaraayisan. Waan silaa namni kitaabota hedduu irraa gaffidee haasa'u ta'anii mataa keessa haasawaa turan. Sheeytichi tokko kakallee as dhufe naawii qara'uu barbaada. Tafsiira hifzii hojii qaraanee jee cawwaa gaadhatti bunnoo baddallee jechuudha. Achitti hifziidhaan Quraana haffazaa tafsiira akkasii qaraanee jee. Garuu tafsiirri qaraane san aliifin nu deebi akka waan takkaa tafsiira adda banneen dhageenin nu godhee jesheeni. Allahu akbar. Namuu bakka jiru dhadhawatee, namuu bakka jiru fiffi'atee gara laangee gara laangee jechuu jiraniin baana. Warri ala jiru nuti laangee dhufnee mee maashaa Allah jaatti nu tufa. Rabbi umurii isaa nu haa dheeressu. Sheey Jamaal Aliyyi, Sheey Jamaal Aliyyi dheengadda waan jennu haasawa dheeraa haasawanii, haasawa haasawan keessatti dur gaafa waa barachuu jirru, gaafa ijoollee namni gaafa dura waa baratu naa beeka naa beekaa jiraa miti. Sheey Maama firraa laaleetii yoo namni waan kana ni beektaa naan jee niin beeka jaaje. Namni nan biratti waan hin beeka jechuu sodaadhu Sheey Maama qofaa jee. Ammallee Sheey Maama yoo jiraachuu baate fiqiidhaanis haa ta'u, naawiinis haa ta'u, hadiisaanis haa ta'u, namni fedhe waan fedhe dhufee ana gaafatuu jee na kuffisuu dandeette. Sheey Jamaalii Jabar Deengadda. Ammoo Sheey Maama bira niin beekan juu jee. Allahu akbar. Nama akkanaati Sheey Maama jechuun, nama ulamaa'onni keenya hedduu irraa gammadanii hanga dhufan keessatti bakka hariiroon adda citte hunda walii hidhanii fagoo fi dhiyoo deemanii ziyaaranii, ulamaa'ota keenya ka walirra deemee wal ziyaaruu wallaale akka isaan walirra deeman godhanii, nama addaan cite wali fidanii akka wal maxxanfatan godhanii, shoorri isaan taphatan hanga dhufanitti waan ajaa'ibaati. Eega Shee Adam Tuulaa Rabbi rahmataa godhuuf nu keessaa deeman tartiibni walit dhiheenya wal ziyaaruu walirra deemuu ulamaa'iidhaan ni cite. Bakka bu'aa Shee Adam Tuulaa Rabbi biyya nuu deebisee janiin namni hundi gammadu jiraniin baan. Allahu akbar. Akkasii Rabbi bakkaan nu haa ga'u. Wanni nuti kadhannu Rabbi ijumaamtuu irraa nu haa qabuu qofa kadhachuu jirra. Wallaahi isin jedhe. Ijaamtuu Rabbi irraa nu haa qabu. Wanni isin du'aa nu gootaniif illeen tana. Rabbiin nu milkeessee carraa keenya Rabbiin ni bareeche. Kun hundi an hoggaan taa'ee ilaalu laffaatii isin kaleessa laffaatanii Rabbiin isaan nu milkeesse wallaahi. Malee laffaatii teenyaa miti. Laffaatiin isin kaleessa laffaatan, sabriin isin kaleessa diinirra sabbartan, carraaqqiin isin kaleessa diiniif carraayitan akka isaan milkoo'u nu taasifteen baana. Akkaataan isaan kitaabatti qaraa'isu jiran, akkaataan isaan darasootatti barsiisuudhaaf lafa kaayyatanii itti deemaa jiran. Kan nama hunda hawwisiisee namni bakka hundaa darsa guurratee kara laangeeffachaa jira. Asumaan walittillee dhaamtanii afooshaa afooshatti bakka jirtanitti darasootallee qubsiisuu qabdan, qubsiisuu qofa osoo hin taane irraa barachuu qabdan irra deebinee isin dhaammanna. Sheekonni keenya insha Allah qaraatii isaanii itti fufan. Guyya guyyatti ammoo wal agarree, torbaan lama lamattis taatu sagantaa godhannee, baadiyyaas magaalaas nu afeertanii waliin teenyee, waan silaa namni keenyatti jiru, haala kamiin barachaa jirtan, bakka hanqinni jiru sheeyni miilaan irra gabboonii baadiyyaas ta'u jechuudha. Darasoota bakka san jiraniin maali jirtan, hawaasa bariisaan jirtanii jedhanii lolaniin irra jabeessuu, yoo hawaasni barachaa hin jiraanne hawaasa walii qabanii maa barachuu dhabdan jedhanii gaafatanii irra jabeessuun hojii isaaniitiin baana. Fatanaatu jira. Akka ganda gandaan namni hoggaa walitti dhufe fatanaa dhiyaataaf, waan baratanirraa fatanaa kan baane yoo kaa'uu gaafii gaafatame irra deebisaa hin qabne, yookaan darasticha isaan bira jiru itti laafe, yookaan isaanii barnoota irraa laafe, itti gabboonii sheeyinii qoratanii waan san sirreessaa deeman. Kanaaf wal jabeessinee waliin jabaannee, namni kun waliin malee naman ta'u, waliin malee mirqaanilleen hin jiru. Arra akkana as keessa taa'uun kun waliin nu bareede. Osoo isin namni tokko qofti dhuftanii as teessanii haasawni kun ni jira? Hin jiruun baana. Waan isin akkana heddummaatanii tokkummaan dhuftaniif isinitti haasa'u jirra. Nama tokkotti haasa'u dila kana naasoo ittuun baana. Kanaaf namni waliin nama taha. Mirqaanni ibaadaallee, mirqaanni daawaallee, mirqaanni barnootaallee waliin jiraan baana. Barakaan rabbiitis nama tokkummaa qabu wajjin, yadullaahi ma'al jamaa akkuma jaan, gargaarsi rabbii nama tokkummaa qabu wajjin jiraan baana. Rabbiin nama tokkummaa qabu gargaara. Tokkummaa teenya haa jabeeffannu, wal haa dhageeffannu, wal haa kabajnu, waliin gara fuulduraatti haa deemnuun dhaamsa kiyya. Insha Allah gammadeetumaan haasoo dheereesse, reefu haasoon hin dadhabe. Amma jazakumullahu khairan, jazakumullah. Sheemaru du'aa goona bani isaanillee adarraa fuuna. Jiddumaanuu isinillee yeroo hedduu nuti xabiyaarraa warra haasawaaf tolfame fakkaanna. Yoo haasawa eegalle adda muruun beeynu, isin numa dhageeffadhaa innee dhageeffattoota isin goonee addaan galaa jirra. Har'a immoo sagantaa isiniifillee kanninee yaada waan qabdan harka baaftanii waliin deemuu qabna, hawaasa dammeessuu qabna, dammaquu qabna, fuuldura jabaannee cimnee deemuu qabna. Waan jiru kanarratti harka nuu baaftanii isinillee yaada isinirraa fudhachuu barbaanna. Maayikii isiniif kennina. Amma gara keessaniin gad dabarsuu barbaada, harka nuu baasaa. Barakallahu fiikum namni.